Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasi har'aan tana oduu gammachiisaa waan gammachuudhaa gartee lafa waajjira dhimma islaamaatii fi madarasaadhaaf haati Ahmaddiin kannitee gartee waan jirtuuf umrii rabbi haa dheereessu jechaa, insha Allah kana durallee osoo tana qofa hin ta'in lafa ammaan tana agartan tan madarasaa fi waajjira dhimma islaamaatiif kannite ta lammadaa ta tana duraa gartee insha Allah lafa ammaan tana agartan kana bal'ina kana masgiida biraatiif amata 6 yookaan 7 dura masgiida biraa jechuun kan gartee ollaa keenya jiru inshaallah dhayitee waan ziraa gubbaa barbaachisu hunda goolabdee lafa tana gurgurtee jechuudha. Arrallee gartee inshaallah kun lafa tana madarasaadhaaf kun akkamitti madarasaa araddaan teenya dhabdi jechuudhaan dhuftee gartee inshaallah lafa tana nu garsiistee kun arraan tana asirra jirra. Kanaaf alhamdulillah bakka jirtanitti isinillee gartee du'aa'ee godhaa fi akkasitti walumaanuu gammachuu tan akka isin hundinuu aalamni hundi waliin qooddannu jechuudhaafiin inshaallah isin dhageessise. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hoogganaan dhimma islaamaa Araddaa Waraabame. Ammarraa deebite. Hafalmaa namni irraa hin qabne, ka ilmaan kiyyallee maatiin kiyya falmaa irraa hin qabne, qabiyyee Misiraa Yusufee jedhu aanaadhaa ittiin qaba, misooma qonnaa ittiin qaba, araddaa irratti illee itti beekameetiin jira. Maasha Allah. Allahu akbar. Aamin, aamin, aamin. Umrii dheertuu rabbi si haa kennu. Aamin. Warra hajji. Sodaan godhina ammoo madarasaa daawwitiin inni irra jaariyyeetiin hadhee ulmaa'iin gurguddoon baadiyyaa fi magaalaa jirtan hashawwaa fi simintoodhaan deeggarsa kanaa gootan. Maasha Allah. Anilleen rabbiif jecha zingoo 60 qabadheetiin jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dachii kannee qofan dhiifne ammallee zingoo 60. 60 isiniif hin gargaara. Zingoo 60 isiniin gargaara. Maasha Allah. Jammarri duraa zingoo 60 xiyyaaniin jammara hawaasni irratti haa hirmaatu. Allahu Akbar! Madarasaa fi Allahu Akbar! Islaamaa. Ammallee akka Abi Bakrii Saddiq sallallahu alaihi wasallam ergamaa Khadiija. Rabbiitiif gargaartateet Hayyee. Khadiija. diin rabbiin hin gargaara jeen yaadheetiin jira ni yaadii san galmaa rabbiin haa ga'u ulmaa'iin bakka jirtanii deeggarsa naa godha. Allahu akbar. Allahu akbar. Harkadhu yaada muraada rabbi si haa qeebalu. Amiin. Warra hajii koo rabbi si haa taasisu. Amiin. Jammaa Khadijaa hojii rabbi si haa taasisu. Eekaa. Ammallee dabalata madarasaan agguun haa ijaarame booda bakka madarasaan jiru masgiinni rabbii hin hanqatu. Barattoonni madarasaa kana keessa diin baratu. Masgiinni cinatti kan nadee akkan haa ijaaramu dabalata masgiida gubbaanii ni dadha. Allahu Akbar! Allahu akbar. Allahu Osoo hin kadhatin, osoo hin bitamin, rabbii tokkichaaf jecha madarasaadhaaf diin rabbii oyiruu kiyya irratti aanaa mayyuu jee kan nadheetiin jira rabbii kiyyaaf jecha. Ilmaan kee wame. Ilmaan kiyya maatii afuriin qaba. Afranuu na wajjin jiran. Qooda isaanii irraa qoodeefi haqa isaan narraa qaban achi baase Hayyee. rabbii kiyyaaf kan nadhe. Abbaa mana kiyyaatiif ilmaan. 2, 3, 4, 4. 5. 5. Eewwa. Asitti himsa? Eewwa. Eewwa gadoon 5 jenneemi. Maal jette Naima? 6. Eewwa. Dhakaa tokkotti bee. Dhakaa gudduma kaa. Eewwa. 6 jechuudha. Asiin gadoo 6 labbaa sagaliimi. Abbaa sagal. Eewwa. Maasha Allah. Kam jennee laal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eewwa. Tarkaanfii tokko jira 7 qabadhe. 2, 3, 4, 5 fi haa xiqqeessu. Haa wal jidduu ja'an san nima dhayite. Jaamoo 6. Eewwa. 2, 3, 3, 3, 4, 5. Eewwa. Haya. Eewwa. 5. Eewwa. Kan eewwa amma qoy qoy haa gammadda. Eewwa. Wa barakaatu akka sigaa warreen arraan tan wajjiin kana gammachuu kana waliin qooddachuudhaaf arraan tan as jirru bakki kunilleen eeysaa jettanii na gaafachuu maltanii qalbiidhaan gartee gaa namni dhiiroo eeysatti kanatti gammachuun kun eeysa gaggeeffamtallee warri jechuu barbaaddan. Araddaa Kofakaas keessatti masgida ganda Daarussalaam bakka jedhamtu dura bu'aa araddaa teenyaa gartee Sheekh Shariif isaa wajji asitti argamna. Akkasuma gartee egaa horeewwan keenyallee kun akkuma agartan anillee kun itti aanaadha. Akkasumatti gartee ummaan teenyallee ummaan teenya ta kannitellee kun wali qabdu dhimma islaamaa duba horee gartee dhimma islaamaa keessaa ta araddaa guutuudhaati. Sanii wajjin gaa insha Allah gammachuu sanirra jirraa waliin akka qooddannu insha Allah har'a gammachuun tana fakkaatti.